Sheekh Muhammad Amin Qarroo kitaaba kaayusaa malee namni hedduun hin beeku ka inni diinaa wajji lolee. Inni lolaa ture diinaan namootatu hin beekne malee. Gam tokkoon ni lolchiisa, gama kaaniin ni barsiisa. Ajaa'ibuma Rabbiiti nama diinkaa akkeessa. Farki qabaa qarroo keessa muka dhaabee bosoneesse. Bakka dahoo godhateerra diinaa leelu qopheesse. Lolee lolchiisee duwwee galaaf bobbaa wallaalchise. Seenaa qarroo dubbisaame warri beeytan Arabiidhaan, seenaan qabsoo sheekan keenya hin barroyne Oromoodhaan. Fuulduraaf ni barreessina, nutis jiraannu jiruudhaan. Nama isaan hin keenyetu barreeffame dubbifama, qabsaa lolchiisaa jechuun maqaan isaa ulfeeffama. Sheekan keenyaan dubbataman laata sababoonni maalumaa? Nutis teenyee nama eeyna, hunda seenee nama keenya. Abbaan iyyaatu dirmataaf namni dhiyoo kan fageenya. Nama dhiibnee kaanee haa barbaannu seenaa sheekan keenya.